Pekilal kola bardaye lamme la tomba kapa kameme Emim mangola gardaye antalo dano bajamba jameme Satano dano wayaye lamme bodeno kambo ashirime Yerut af magaki yehima chumbar badu Kanan alatte gudatte gudina wallak gabaha magala nakamte ke satiro tau Barno takos kutato kuanga kudanitti Achuma magala nakamte timbaratte Matin ki yas gali giddu gale sawan kabanif Anafi obbulo tako sadang gudisuf Bai isan rakisni Achito zita marmara dambe Eta magabo zinole Wallak kayali tabibto dare Dagangi beko kolate Wallamne yanda Riyota kukisa bifam bareddu fi shurubankos guddawan naturef kuta jaffayron baredura kase qurumsi fi gaffin jalala heddun dargaggote heddura namudata hata uti yero sanatti matinki yakanna gursan barumsakotti cimen bakka gudda kangou fanteef gaffi dargaggonni kun nagafatanundumaf guyya tokolle toleyo killakki jeden debi debi sudaf fula konargisif nenture hata uti garu kuta saddetta fayron baredu Hriyon nikona walin baratan bakka dubbisnutti dargaggota walin waligalani qarshi fudatani hala aninegne fi gonkumayyan nikesatti mana duran akka gara kenya hriyota kenya walin qayyabannu kesatti kabaja fi simboko dirqidan ofarkati nan dabe gaba gaba jatani me dare hutuba mana lamame gaba gaba yadani me talo dubumana magamame Guya kana kase gaddi guddanis natti dagahame dargaggeessa kabaja ko narraa fudhate kanaan mana seeraatti ni madda jedheen hiriyoota ko mariisisus maali kan kee addaayi nutu erga akka kee taane kuno akkuma namaatti jiraachaa waan jirruuf atis ofa dabadhu taa'i dargaggeessa namaa mana murtii geessitee rakkisiinii naan jedhani anis yeroo sanatti takkaan ta'e jedheen abdii kootii cabeen barumsa koonitti fufe haa ta'uutii garuu gaddi koo gaddarratti dabalame hanga ji'a lamaatti marsaan laguu koo waan narraa dhaabbateef tarii daa'imni gadameessa koo keessatti hafee laata jedheen mana yaalaa deemee yeroo gaafadhu shakkiin koo dhugaa ta'e battalumas yeroo tootti laatiin maatiin koo fi hiriyoonni koo otoo narratti hin bariin mana yaalaa deemeen daa'ima kana ajjeesee gadameessa koo keessaa baase yeroo sanaaf garaan akka jabaadhu kan na godhe lubbuu daa'ima sanaaf yaaduu dhiisuu koo otoon taane rakkoo fi gidiraa jireenya koo gara fuulduraatti narguu fi maatiin kabaja qabu keessatti mucaan obbo abaluu gurbaa obbo abaluurraa otoon heerumiin daa'ima manatti godhatte kan jedhudha dargaggeessi waanta kana narratti raawwate waan akkasii darbee raawwachuun jireenya shamarraniitti gufuu ta'uun amalasaa waan ta'eef yoon akka inni na fuudhuuf gaafadhellee na bulchuu waan hin dandeenyee fi bultoosaafis nama amanamaa ta'uu waan hin dandeenyeef jireenya koorratti kanan murteesse haa ta'uutii garuu dargaggeessi kunii fi hiriyoonni isaa akka ani ulfaa'ee ulfa kiyya baase ni beeku ture maatii fi hiriyoonni koo gara biraatoon beekeenis iccitii koo dhoksadhee barnoota koos hanga kutaa kudhaniitti xumuree haa ta'uutii garuu yeroo sanatti akka carraa ta'ee qabxiin maatirikii kutaa kudhanaffaa waan naaf hin dhufneef yuunivarsiitii kolleejjii Riift Vaalii barnoota akkaawuntiingiitiin dippiloomaa barachuun eegale barnoota koo eegalees turtii ji'a afurin guunne keessatti barsiisaan yuunivarsiitii wallaggaatii barsiisu yeroo dabalataasaa keessattis yuunivarsiitii kolleejjii Riift Vaalii barsiisu gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesse anis yeroo sanatti gaaffii jaalalaa hedduu dargaggoonni naaf dhiyeessan keessaa filadhee jaalladheen gaaffii isaaf tole jedheen hariiroo jaalalaa waliin eegale hariiroo kana keessattis akkuma dubartiin kamiyyuu dhiirri akka ishee jaallatuuf kabajan qaba jettee yeroo jalqabaaf itti mattu anis akkasuma kabaja otoo hin qabaatiin kabajan qaba jedheen jaalallee koo kana jalqabumarratti nan sobe garaanoo jabaa wayyaayeen taloo koosemee narraa sinime yaa irraan gadee wanjooyee dammee re'ootaa sakaalaniye maalirraan fannee wayyooyee dammee jarree mammagaalaniye
innis erga ati kabaja qabaatti anis kabaja kee eegeen wanta hunduma haala seera qabeessaa fi fedhii maatii dabalateen fedhii walqunnamtii dabalatee gaayila keenya booda goona jedhee kabaja koof ulfin akkanaaf laatu nattime. Anis dhugaan sana dhiphisus guyyaa tokko garuu ittimeen obbaafachuun koon oolu jedheen obseen jireenya jaalalaa koo isa wajjiin itti fufe. Turtii waggaa tokkos jireenya jaalalaatiin erga waliin jiraannee booda kanaan booddee wal fuunee maatiin kees beekanii waliin jiraachuu qabna naan jechuun jaarsummaa akka erguu barbaadu nattime. Anis tole jedheen innis jaarsummaa ergee maatiin koos eeyyama koo erga na gaafatanii booda tole jedhanii jaarsa kabajaan dhufe kabajaan gaggeessanii. Anaa fi hiriyaa koo sadarkaa kanarra geenye otoo jirru dargaggeessi jalqaba kabaja durbummaa koo fudhate hariiroo kana keessa otoo hin jiru na waliin ciiste malee jechuun na rakkisuu jalqabe. Anis hiriyaa akkan qabadhee fi isa waliin deebiseen ciisuu akkan dandeenyetti mus dargaggeessi kabaja durbummaa koo fudhate icciitii koo baasuuf mana bunaa fi bakka bashannanaa hiriyaan kiyyaa yeroo hedduu fayyadamu eegee michuusa godhate. Jaalallee koo kanattis akka nama gaarii fi hiriyaa isaa dhugaa fakkaateetti mul'achuun anaan duubatti galagalee na doorsisuu eegale. Yoo na waliin ciiste malee akka ati daa'ima gadameessa kee keessaa baaste ittiin himanaan jechuun ganamaaf galgala taa'iif dhaabii na dhawwe. Hinumaarra darbee erga jaarsa ergamee anis fuudhu malee jechuun jireenya koo xaxuu fi balleessuuf qoraattii natti ta'e. Jaalallee koo waliin bakka tokko oolanii bakka tokko nyaatu. Salphaattis guyyaan ani isa gaddisiise icciitii koo baasee jireenya koo balleessuu ni danda'a. Guyyaa tokko tokko gaafii si waliin hin ciisaa, gaafii natti rumii, gaafii qarshii haga kana naaf kenni jechuun guyyaa guyyaan dhufee na dhiphisa. Waa'een ittimuu kabaja koo otuu akkas na sodaachisuu sodaan gara biraa jireenya kootti dabalame. Yaa ana, akka inni na jaallatuuf akka inni na kabajuu fedheen kan hin qabne qaba jedheettimeen lubbuu koo dhiphise. Dargaggeessi jalqaba kabaja koo fudhate na fuudhee mana isaa keessa na bulchuu miti ofiisaayyuu waan mana keessaa nyaatee buluun qabu. Duriyyee mandaraa abaaramaa balleessaaf malee tolchaaf mandara keessatti hin dhalannedha. Jireenya koo jalqaba balleesse ammas harka isaatti qabatee jira. Jaalalleen koo akka ani kabajuu fi ulfina qabu hiriyoota isaa hundumaatti meera. Maatiin isaas maatiin koos walitti dabalamnee dhiiga tokko akka taanu kabajaan nu eegaa jiru. Haa ta'uutii gidduu kanatti jaalalleen koo kun qorannoo garaa garaa waan gaggeessuuf otuu daataa baay'ina shamarranii daa'ima gadameessa isaanii keessaa baasaa jiranii mana yaalaa keessaa funaanuu maqaa koo fi guyyaan anitti kana godhe argatee kuni maali jedhee na gaafate. Anis battalumatti naheen isa hubachiisuuf yaalus kaballaatiin na rukutee mana isaa keessaa erga galina baasee booda lammata ija kee arguun barbaadu jechuun jecha isaa dhumaanatti dubbate. Anis waanan ta'e kana hundumaatti baay'ee ergan gaddee booda yaa carraa koo jedheen ofitti boo'ee dhukkubsadhees barumsas barachuu dadhabeen wanti hundi na jibbisiisee irra deddeebisees akkanatti araaramus gaafadhus garaas waan natti jabaateef maatiin kiyyas wanta ta'e dhagaanii waan natti qaanaaniif magaala sana keessa jiraachuu dadhabeen ijaaf gurra koo qabadheen gara magaalaa Finfinneetti ni male. Aarii kanaafis biyya kana keessaa ba'uun qaba jedheen eessuma koo magaalaa Finfinnee jiru mariisiseen piroosesii biyya hambaa jalqabuun imala koo gara biyya Saawudiitti raawwadhe. Rabbiif haa galatuutii carraan dhabe maatiin koos waan beekaniif hedduutti na aarsus amma garuu jireenya gaarii qabadheen biyya hambaa keessatti hojjedhe of jijjiiruun dargaggeessa keessi koo jaallate biyya dhaloota kootii fidadheen waliin jiraachaa jirra. Yoo rabbi jedhes gaayila kiyya yeroo gabaabaatti raawwadha. Rabbi jireenya keessiifaa eebbisu naan jedha. Jalqabni koo natti dukkanaa'us dhuma koo rabbin naaf eebbise. Jireenya jijjiiramuu fi tasgabbaa'u jiraachaan jira. Kan kaleessa gufuu natti ta'e karaa gaarii fi filannoo gaarii akkan ilaalu na godhe malee duubatti nan deebisne. Kan jireenya namaatti gufuu ta'ee balleessuuf dhama'u rabbi garuu dursee jireenya isaa balleessa. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraa nagaat galatooma. Biqilaan koodhaa fardaa yeedamee lakkoon bakka baakameeme. Himimman koodhaa kardaa yeedaloota nooba jambaa jameeme. Saatanoo dhibbaa wayyaa yeedamee booddee nookan bo'aa shiriim.
shamar kam jirtu kabajamtu ta furdiftu ta kopi oromia 24 nagaf jalalli tokuman bakka jirtan undumati hunduma kisani fiatu icha uya ras turti yero dera bodde talya kana snif qabadde ndi addera akasin rabaratani fi hubanno cimar argatten homa shakki tokulein qabu dua obule sakenya artisti hajalu nde sati wal qabate addanchitun interneti biyekenya kisetti wanu mudati turef kopi guya guya tinkende sen islam simbrangaun hedunatul fati ture hatoti garu turti yero dera bodde ammas rabbi fagalatu walitti devine jira guma kenya srabbe kanu basu avdi gudda qamna obuletti kenya sena jirenya kefi talaya jalala kananu fergu ketif gudda galato misinjecha kabajamtu ta furdoftoni kopi oromia 24 yade jejebina obuletti kenya f comment jeletta kakodani fi kabajani sininga fadda anis karako obuletti kiya jabaddu rabbi kanam boddes qurumsa kana jaliyo sittidu fes wansi dabar sudandof ofsi ofsi wanduma namadandesa akuma kana dura rakko fi dipina kana hunduma dabarte jirenya kemo atte guyara gammachu tinjiracha jirtu garful ratis qurumsa heddu dabartu ni dandesa jabaddu rabbi siajabisu jirenya ki sifa episu kanjedu anis yada sifin qaba egan kabajamtu ta fordoftu ni kopi oromia 24 le yada kesen yada jejebina obuletti kenya jirenya she garful ra utubu fi jejebisu dando kara komenti barisa fi jecha kopin guyara sinif qabadde ndiadde kana fakkati kopi suf kindesun isin walin kanan ture gammachi sasho men jedama namoni chanali kenya farata tanimmo anadufu kun oromia 24 guya guya tin dalaya jalala fi sena jirenya namabasi su beshennen si su dando sinif qabatte wandiatuf subscribe gochun mati kenya rgata tani dalaya jalala yo kin sena jirenya akkanu malle mudanno wangara gara namabasi suf namabeshennen si su dandan karala ko civil bila kenya duwa sagal sodemi torba sodemi sadet jatami shenjatami afur kara telegrami na firkun ratti hirmachun dande su jecha like fi share gochun de gersake san akuma durin nawalin ta jecha rabbi adunya kanatif ararasanu fade bisu kopi garabratin hangolit devinutti turti gari pekilal gola bardaye lamme la tomba kapa kameme emem mangola gardaye antalo dano bajamba jameme satan